የቄሮን አቅም አዳክሟል የሚል ይሞክረው። የቄሮ እኮ ጀዋር አይደለም። ቄሮ ማለት ትግል የወለደ ጭቆናና ትግል የወለዱት ከትውልድ ሲሻገር የመጣ Babal'oo galchuun sannagaa jarkeen VOA Afaan Oromoo VOA 24 Nile Sat irraa caqasuu jirtan. Wanti tan hojjan ak tokko deebineetiin isinitti himne qophiin tun inni ta'a. Hagayya 8tiif 9 bara 2020 wanti tan hojjan keessaa ak tokko deebineet naaf nugusuu walirra fuudhee isinitti himne. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo sadii eegee Hacaaluu Hundeessaa ajjeesanitti itti gaafatamtoota miseensotaa fi deeggartoota isaanii hedduu hidhanii biiroolee isaanii cufanii namni hedduulleen miidhaan erga isaanii dubbatan. Warra mootummaa keessallee yaayyuu dubbifne. Muktaar Jamaaleen nu erge. Dhaabbileen siyaasaa naannoo Oromiyaa keessatti heddumminaan socho'an Adda Bilisummaa Oromoo, Koongirasiin Federaalistii Oromootii fi Paartiin Biyyaalessaa Oromiyaa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatti akka himatanitti ajjeechaa Artiist Hacaaluu Hundeessaatiin wal qabatee miseensotaa fi deeggartoonni hoggantoonni ol aanoon dhaabbolee kanniinii dabalatee heddumminaan hidhamaatiin jiraachuu komatan. Miseensotaa fi deeggartoonni hidhaman kunniin caalmaan isaanii kanneen mana murtiitti illee hin dhiyaanne. Kanneen eessa jiraniin isaallee hin beekamne kan keessatti jiran ta'uudha dubbatu. Addi Bilisummaa Oromoos hoggantoonni ol aanoon dhaabbatichaa bakka isaan itti hidhamanillee beekuun waan hin danda'amneef akkaataan ittiin gargaaruu danda'amullee wallaalameetiniin jira jedhu. Koongirasiin Federaalistii Oromoollee rakkoo kanaan walqabateetiniin uumameen miseensota keenya hedduu irratti dararaa dhufeen hanga waajjiraalee godina adda addaa cufamuutitti danqaa guddaa keessa seenneedhaan dubbatu. Dura ta'an Koongirasii Federaalistii Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaa. Zooniin jaha gubbaatti immoo waajjirri keenyas cufameera. Zoona alaafonnis hidhamaniiru. Gimbii, Naqamtee, Horroo Guduruu, Shamannee waan akkasii Shawaa Kaabaa kana zoononni kana keessaa waajjirri keenya cufamaniiru. Baay'eedha waradoota baay'ee keessa biiroon keenya cufamaniiru. Miseensaa fi warri daroonni keenya 17 du'aniiru. Namni 100 hidhameera. Baawul hidhameera sana keessa akkuma maratti beektuu Baqqalee Garbaa faa, Jawaar Mohammad faa, Hamzaa Booranaa faa, Dajanee Xaafaa faa, Yuunivarsiitii Finfinneedhaas immoo namni Dooktor Hussein Kadir jedhamu kana qabatee namni 100 hidhameera. Warri immoo akka hin taanetti reebame immoo nama 40 olidha. Reebichi guddaan kan irratti hin ta'ee jechuu kooti hospitaala warri galata. Paartiin Biyyaalessaa Oromiyaallee taanaaniin miseensotaa fi deeggartoonni isaa godina Arsii Lixaa, Baalee fi godinoota Harargee keessatti heddumminaan hidhaman kanneen himannaan irratti hin dhiyaatin mana murtii fuuldura dhaabbachuufillee hin carroomin ta'uudha dubbatu. Barreessaan ol aanaa paartichaa Obbo Mahammad Ahmed. Obbo Mahammad itti dabaluudhaanillee himannaan kana jedhamu qindaa'ee itti dhihaachuu dhabuu isaaniitiin akkaataa abukaatollee ittiin dhaabnee isaan gargaarru waan wallaalleef akkanaan hidhaatti dararamaatiin jiruun raadiyoo sagalee Ameerikaatiif dubbatan. Maqaa olaantummaa seeraa kabachiisuu jedhu wajjin wal qabatee jiru miseensonni keenyas iddoo hundattuu hidhamaa jiru. Kanas ammoo hooggansarraa qabee aga miseensa garjallaatti osoo addaan hin baane yeroo ammaa kanatti guutummaan namoonni hidhamaa jiraachuu isaati kan gabaasni keenya murtoota garaagaraa nu qabu kan akeeku. Meeqa ta'u wanti adda baafattan miseensota hangamii deeggartoonni immoo hangam ta'u? Ifatti gabaasni guutuun isaa nu birallee gahuu yoo baate haga ammaatti kan gabaasni barruudhaan maqaa isaanii guutuu wajjin miseensi keenya nu bira gahee jiru miseensonni namoota 16 hooggansa nama 7 deeggartoota namoonni 25 ol ammoo hidhamanii jiru. Kana malees kanneen wareegamanis jiru kan rukutamanii hospitaala seenan jiru. Kanneen rukutamanii hospitaala seenan naannoo nama 10ti. Akkasuma immoo kanneen wareegaman ammoo naannoo nama 15ti. Walumaa galatti jechuudha gabaasni keenya kan gammatta ta'e. Himannaa dhaabbilee siyaasaa naannoo Oromiyaa keessatti socho'an irraa dhihaate kanaaf mana abbaa alangaa federaalaa irraa deebii kan kennan daayireektarri daayireektoreetii yakkoota qindaa'oo fi daangaa darbanii obbo Fiqaaduu Tsaggaa rakkoo uumameen walqabatee mootummaan shakkamtoota to'annaa jala oolchuusaa ibsanii garuu yakka ittiin shakkameen ala kan ilaalcha siyaasaa isaatiin hidhame hin jiru jechuudhaan deebisu. Ajjeechaatu ture mana gubaa turanii akkuma beektanitti investimentii baay'eetu gubatee saniin wal qabatee namni shakkamee miseensa isaanii ta'uu danda'a deeggara isaanii ta'uu danda'a garuu yakka tokkos osoo hojjeti siyaasa keessa wanna seeneef wanna miseensa isaanii ta'e qofaaf namni qabatamee hin jira hoo jedhani eenyummaa isaa sanillee kaasanii iyyannoo fidan gahiin keessummeessina rakkoon hin jiru. Garee 14 ijaarreetti ergine nuti garee qorannoo bakka nu hirmaanne hunda namna siyaasaan wal qabatee hidhiin tokkos hin jiru.
maatiin arganii garuu immoo manneen murtiitti hin dhiyaannetu jira kan jedhu komiin jira hawaasa biraa obbo Fiqaadu. Agaan beekutti akkuma heera mootummaan keenya iyyamutti sa'aatii 48 keessatti mana murtiitti kan dhiyaanne hin jiru. Garuu bakka tokkotti mana murtiis gubatee ture. Waajjirri abbaa alangaas gubatee ture. Bakka rakkoon kun hin uumametti xiqqooshii turuun isaa hin hafne. Aga haalli tokko mijeeffamutti jechuudha. Bakka kaawwanitti garuu bakka nageenyi jirutti magaala keessatti bakka manni murtii hojjetutti yeroon seerarratti to'annoo godhame keessatti dhiyaatanii jiranii rakkoon akkanaan jiru. Namoota to'atamaniitiin manneen murtiitti hin dhiyaatin yoo kan jiraatan taate waajjirri isaanii kan adda baasuu fi maatiinis taanaan komii isaa dhiyeeffachuu akka danda'u himaniitiin hin jiru. Bakka manneen hidhaatiin walqabatee erga ma'akalaawiin booda sadarkaa federaalaatti mana hidhaa mootummaan hin qabu ture waan ta'eef namoonni yeroo muraasa poolisii Finfinnee biratti kan hidhamaatiin turan yoo ta'u ammatti garuu naannoo Meeksikoo bakki hidhamtoota federaalaa qofaaf qophaa'e waan xumurameef achitti galchuu eegalleetiin jirra jechuudhaan ibsanii jiru. Muktaar Jamaal Adaamaarraa. Hundeeffama Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork yookiin OMN'n eegalee hojii teeknikaa dhaabichaa fi hojjechaa kan ture ogeessi Information Technology yookiin IT Mishaa Cirrii ammallee mana hidhaa keessa akka jiru ibsamee jira. Obboleessi hangafaa Mishaa obbo Qixxeessoo Cirrii Mishaan beekumsa isaatiin biyya tajaajiluudhaaf yeroo OMN biyyatti waajjira banate biyyatti deebi'e malee yakka inni hojjete hin jiru siyaasa keessaas harka hin qabu jedha. Abbaa Alangaa Federaalaatti Daayirektara yakkoota qindaa'oo fi daangaa darbanii obbo Fiqaaduu Tsaggaa garuu Mishaan meeshaa koominikeeshinii seeraan alaa gara biyyaa galchuusaa bira geenyeerraa jedhan Tigist Gammee guutuu gabaasa kana akka kanaa gaditti qindeessitee jirti. Dargaggoo Reedwaan Amaan sanbata hagayya 29 bara 2020 biyya gaheet bariitusaa wiixata adoolessa 30 to'annaa jala oolfame. Yusuf Bashir immoo ji'oota muraasaaf biyya erga ture booda to'annaa jala oolfamuusaati. Maatii keessaa namni dubbisne annutti himan. Dargaggoonni kun lamaanuu gara ji'a tokkootiif to'annaa jala erga turanii booda wiixata darbe mirga wabii qarshii 6,000tiin gadhiifamuu isaanii abukaatoon isaanii obbo Kadir Bulloo dubbataniiru. Ijoolleen tun namni biyya alaati. Tokko as keessaa fakkeenya reedaa dhufee guyyaa lammaffaa irratti qabame. Wanti inni beeku hin jiru. Lammaffaa Yusuf illee haa qabanii malee namni kun namni biyya alaati. Wanta akkallee wanti inni dalagee waan yakka inni dalage wanti poolisii wanti dhiyeessu hin jiru. Kanaafuu ammallee redeebee bultii 14 ragaafate kun seeraan alaa. Nama tokko ragaa malee hidhanii kaa'uun tokkoffaa seerri deemayyamu lammaffaa mirga namaa fi mirga seerri kenneef kan darbu waan ta'eef sababni isaan dhiyeessan kuni haala kamiinuu fudhatan waan hin qabneef manni murtii yeroo dabalataa kennuu hin qabu. Kanaafuu wabiin gadhiisuu qabaa. Kan jedhu dhiyeessanii akkaataa kanaa manni murtii yaada keenya ammeesse kana dhiyeesse kana fudhateetiin wabii isaan mataadhaan qarshii 6,000 kafalanii akka wabiin bahan jedhanii akkaataa kanaan amma qabsiisanii Karaa biraatiin ogeessa teeknooloojii odeeffannoo jechuunis IT yan ta'ee fi waggoota 2 dura hojii gaarii as Yuunaayitid Isteetsi keessatti qabu dhiisee biyyaaf hojjechuudha gara biyyaa deebi'uusaa maatiin nan dubbatu dargaggoo Mishaa Cirrii ammallee hidhaa keessa jira. Kalee galgalallee dhaqee gaafatee yeroo ammaa kanattuu dhaqee gaafatee ni ture. Maaliif ijoolleen sun biraa baatee wanti inni qabu waa'ee teeknooloojii wal qabateedha. Baay'ee nama biraa banii waan akkanaa godhi kan jedhudha. Wanti irratti dhiyaate asiin dura nama kana gara bishooftuutti qabanii bishooftuu fidanii akka inni naan jedhutti bultii 5 hidhaa wannaa jalatti hidhanii dukkana keessa ture jedhee achiin baheeti yoo kana goote kana sidoona naan jedhanii akkaataa kana jedhee. Dargaggoon kun waan ittiin shakkamee fi to'annaa jala oolfame addaan baafachuudha. Waajjira abbaa alangaa Itoophiyaatti bilbileen ture. Daayirektarootii yakkoota qindaa'oo fi daangaa darbanii obbo Fiqaaduu Tsaggaa Mishaan meeshaa koominikeeshinii namni dhuunfaa qabaachuun malee gara biyyaa galchuudhaan shakkamuusaa ibsan. Tokkoffaa meeshaa teleekoomiif faayidaa kennanii of harkaa qabatee ture. Meeshaaleen sun immoo eeyyama qaamni isa laaluun malee alaa biyyatti galuu hin danda'u. Qabeessa socho'uu hin danda'u. Meeshaalee san qabanii argachuun qofa nama gaafachiisa. Labsiitu jira. Labsii 700
60 jira. Labsii san irratti meeshaa telekoomii kan ta'an eeyyama baree kan qabamnetu jira. Alaa galchuun illee yakka. Maqaan meeshaa kanaa beekamuu danda'a? Maqaa teekinooloojii kana waamuun illee nama dibakaaf waajjira ilaaluuf kennineerra. Gaafuma obbo Jawaar afaan qabaman sani mana sanii baasee gara biraa fide garuma eerpoortiitti nan galche jechaa jira. Eeyyamas nan qaba jedha. Eeyyama qabu sana harkaan nutti hin argisiisne agamma. Namni eeyyama qabaatu waraqaadhaan qabaa barreeffamaan qabaachuu irra jira. Isaatti hin jiru. Mootis waajjira isa laalu meeshaadhaaf eeyyama kanaa kan jiru san gaafannee jirra. Yeroo qabamu san kun eeyyamni koo jedhee osoo nuti agarsiise yakkas miti. Osoo eeyyamamee koo hin jiru ture. Garee abukaatoo keessaa obbo Kadir Bulloo garuu meeshaa kanaaf eeyyama akka qabu dubbatan. Meeshaan isaa keessatti dhalana jedhamu kun martinuu kan seeraan mootummaan haga sadarkaa guddaatitti hayyamee galeera. Kun kan meeshaa waamara hayyama mootummaatiin wannaan dhufee hojii teeknikaa nama dalagu nama kaampaanii fiitiin wanna godhuu fi akkaataa kanaan nama jiru waan ta'eef yakka inni dalagee jiru baay'ee nutti himaa turellee kana itti ibsinee manni murtii 8 wannaa kenneef beellama dabalataa kennee jecha. Bishaan xinnummaadhaan gara Yuunaayitid Isteets maatii isaa wajjin han dhufe. Barumsa isaa sadarkaa tokkoffaadha qabee amma yuunivarsiitiitti illee asumatti barate. Ogummaa isaatiin biyya tajaajiluuf hawwii guddaa qabaachaa turuu fi kanumaafis gara biyyaa deebii walitti himan godina Minisootaa han jiraatan obboleessa Mishaa obbo Qixxeessoo Cirriiti. Yeroo qaamni OMN biyyaa deebi'u isaa wajjin deemee ture. Achiinis biyya lallaales deebi'ee Niiworkitti deebi'ee Niiworkitti dalagaa. Osoo achi deebi'ee ka'ee tan biyyumatti deebi'uu wayya jedhee hojii isaa kan Niiworki dhiisee garuma biyyatti deebi'ee haga deebi'ee kana deddeebi'aa dhufaa asmaatii gaafataan deebi'ee deema. Meeshaan fedhiis dharraa siyaasaas hin qabu. Inni wannummaan biyyatti deebi'ee fi haala siyaasaa kun mijaa'ee jennaan abdii guddaa biyyatti argee jennaan dandeettii qabuu fi hanqina jiruun uummata kiyyaa saba kiyya gargaaree waan tokko buusa jedhee deebi'e malee fedhii siyaasaa gaafa biyya alaa kanatti jirruyyuu guyyama tokkollee fedhii siyaasaa agarsiisee hin beeku. Kanaaf waa balleessuu dhiisii fi karaa namni tokko deemerrayyuu deebi'ee nama deemuu miti. Kanaaf haalli ammaan tana inni itti qabame gaaga'ummaa siyaasaa biyya keessatti godhamaaruuf namoota haala siyaasaa adda addaatiin hidhamaniin wal qabatee dhiheenna inni OMN fi hooggantoota tokko qabamaniin inni qabu irraa kan ka'e hidhame malee meeshaan dogoggoraa yookaan hojii dogoggoraa biyyattiidhaan keessatti takkallee dalageetti hidhame jedhee hin amanu. Kan ammoo akka namnillee uummanillee beeku barbaanne jechuudha. Haati fi abbaan isaa erga inni to'annaa jala oolfamees yaaddoo guddaa keessa jiranii naan jedhan obbo Qixxeessoon. Meeshaan maatii keenya keessaa isa kadhumaati. Kanaaf haadhaaf abbaa fi haxas ijuma daa'imaa ji'a 3 laaluun isa laalanii. Kanaaf isaanitti guddisee cimeera dubbiin kunini. Isaan ammoo ka jiraatan asii biyya Ameerikaa keessa asuma magaalaa Minneapolis Minnesota keessa jiraatu. Dhimma lammiiwwan Ameerikaa Itoophiyaa keessatti hidhamanii kana laalchisee torban darbe imbaasii Yuunaayitid Isteets Itoophiyaa jirurraa yaada argachuudha yaaliin goone hin milkoofne. Imbaasichi ammaaf yaada kennuu akka hin dandeenye nutti himeera. Gabaasa qindaa'eef ani Tigist Gammeetii Niiworkirraa. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Asoosaatti sababaa jeequmsa kaastan jedhuun namoonni hidhamanii waggaa 1 fi baatii 10 darbus murtoo seeraa hin arganne jedhan. Pireezidantiin mana murtii waliigalaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Abdiisaa Waasee sababaa dhibee koronaatiin dhimma namoota kanaa ilaaluun rakkisaa ta'uu dubbatanii waajjira abbaa alangaa waliigalaatti aangawaa olaanaa kan ta'an obbo Fuqaaduu Tsaggaa immoo namoonni shakkamanii kun hedduu waan ta'aniif deemsi murtoo kennuu yeroo fudhate jedhanii torban dhufus dhaddachi gara Asoosaatti imaluun dhimmicha ilaaluuf jira jedhaniiru. Naakoor Malkaa gabaasaa qaba. Aanaa Odaa magaalaa Daalattii keessatti namoonni lakkoofsi isaanii hanga 48 ga'an erga hidhamanii waggaa 1 fi baatii 10 darbee jira jedhu jiraataan magaalaa Daalattii sababaa nageenyaa koof maqaan koo akka hin caqafamne jedhan. Bara 2011 gara jalqabaatti
fulbaana gaafa 8 obboleessi jala hidhamee jira. Malaakuu qajeelaa jedhama. Asoosama maarramiyaa beeksitti. Amaashirraa dhaqanii gara nama 200 olii jedhu daalattiidhaa fi odaa bildibiluu irraatii kan dhaqanii gara nama 40 olii. Namoonni kaanii achi aanaatti qoratamanii namni isaanii baay'een isaanii achumatti hafanii ijoolleen ilmaan Oromoo baay'een isaanii akkasumatti qabamanii hidhamanii diidhamanii fi arraboor jedhamaa hin qoratamaa garuu qoratamee wanti firiin isaa beekamu tokkollee hin jiru. Ragaatee dhiyaachuu didee guutuu didee beellamootuma jedhanii amma fulbaana 2011 hidhamanii amma guyyaa har'aatti yookaan balleessitanii jedhanii yookaan immoo bilisan jedhanii akkasumatti murtii malee maatiin isaanii darara guddaarra jiru ofii isaaniifis dhukkubaa damjaatii sukkaara waan kanaaf kana fakkaatuuni baay'een isaaniitti rakkina guddaarra bu'anii. Namni kan biraan Teeraa Baqqala jedhamuu fi firootni isaa 2 erga hidhamanii waggaa tokkoof baatii 10 darbuu dubbatus namootni hidhaman caalmaadhaan dhalattoota Oromoodhaa jedha. Waan mootummaan gochuu qaba jedhus akkasitti ibsee jira. Wanti kun dhuguma qaama balleessu hidhuu yookaan qaama balleessu seeratti dhiyeessuu osoo hin taane jibba sabummaa kabiraa fakkaata. Bara nama kana keessa iyyata barreeffatanii turan lamaan isaaniiyyuu asusaasummaa ramyaa beeksisa jiraniif kamaashisa keessa kan jiraniif rakkoo fayyaa akka qaban beellammaa dheeraa suuratamuu wanta isaaniif ta'aa jiru akka hin jirree fi manni murtii rakkoo isaanii kana ilaalee ragaan isinirra jira yoo qajettee ragaa isaanirra jiru sana dhiyeessee beellama isaanii gabaabsee akka murtii tokko isaaniif kennu gaafatanii turan. Dhiyeessa isaanii sanallee hiikoo haga yoonaan argachaa jiran qaamni dhufee addatti gaafachaa jiru hin jiru. Dabiraamu wanti nama yaaddeessu yeroo koronaa kanallee nama 4 guyyaa gaafa 19 ji'a 9ffaa 2010 himatuma isaanii kanatti nama 10 dabalanii jiru. Qaamni balleessee haafidhamaa miti. Yakkamamtiyyuu akka heera yookaan seera biyya kanaatti mirga qaba. Abbaa dhuguma yakkamaa ta'e wanta seerarra jiru akka seeratti kaballeessee seeraan gaafachuu danda'u federaalirraa dhufee osoo wanta kana qoratee sarreen kun jiraataan Oromoo akkuma kanallee gama isaaniif kan jiru hiikoo dhugaa argatee murtii tokko argachuu danda'a wanta hin jedhudha. Qaamni mootummaa isa ta'u waan kana ilaali. Obbo Abdiisaa Waasee pireezidaantii mana murtii waliigalaa naannoo Beenishaangul Gumuzii namoota lakkoofsaan isaan gargar hin baafanne erga hidhamanii waggaa tokkoof baatii 10 darbuu hinaalle namootni kun haala kana hidhamuun isaanii sirrii miti jedhu. Sababaa namoonni kun hidhamanii hanga yoonaatti turanii fi murtoon ittiin kennamne ilaalchisee obbo Abdiisaa Waasee akkas jedhu. ሱማ ትክክል አይደለም። አሁን ለምሳሌ በእኛ ቢፒአር ስታንዳርድ እኮ በቃ አንድ ሰው gochi kun sirrii miti. Akka qajeelfama BPR keenyaatti namni tokko dhimmi isaa erga mana murtii ga'ee booda ji'oota 2 keessatti murtoo argachuu qaba. Garuu haalotni itti yeroo isaa ol fudhachuu malus ni jira. Fakkeenyaaf godina Kaamaashii aanaa Baloo jedhamu keessatti namoonni 59 ta'an himatamanii osoo murtoon ittiin kennamin waggoota 3 ta'aniif turanii jiru. Yeroo ammaas mana amala sirreessaa Asoosaa keessatti argamu. Dhimma gaaffii amma ka'eef wanti akka sababaatti ka'u qaamni dhimma kana hordofaa ture dhaddacha naannawaa federaalaati. Ragaan dhaga'amee akka ofirraa ittisaniif guyyaan beellamaa qabamuudha kanan dhaga'e. Amma immoo koronaan dhufee jira. Gama teekinooloojiitiin viidiyoo koonfiransiin akka adeemsi seeraa itti fufuuf mana amala sirreessaa keessatti meeshaan kun akka seenu godhamee jira jedhamus dhimmichi hordofamaa hin jiru odeeffannoo jedhus qaba. በዛም ጉዳዩን እየተከታተሉ እንዳልሆነ ነው ያለኝ መረጃ። Komattoota keessaa namootni hidhaman gara caalaan dhalattoota Oromootii jechuun kan kaasaniif lakkoofsaan ibsuu baatanis dhalattootni naannoo Beenishaangul Gumuz hedduun hidhamanii jiru. Akkuma kanneen biroo murtoon ittiin kennamne yookaan bilisaan hin gadhiifamne jechuun kan isaan dubbatan. Waajjira Abbaa Alangaa Waliigalaa Federaalaatti itti gaafatamaan qorannoo yakka qindaa'aa fi daangaa ce'uu obbo Faqaaduu Saggaa komii kana ilaalchisee waan beekan yoo qabaataniif gaafatamanii deebii akkas jedhu kennanii jiru. ከልኛ አንድ ሰዎች ጋር በተገናኘ እነ ዳዊት አብዲሳ በሚል namoota 21 maqaa isaanii anaaf ergite wajjin wal qabatee galmee daawit abdiisaa jalatti daawit abdiisaa dabalatee namoota 132 irratti galmee himannaa bannee jira. Galmeewwan himannaa garaagaraati kan baname. Inni ijoon jeequmsa waliinii kaasuu irratti fuuleeffatee seereekaa 240 jalatti kan himataman. Sana booda garuu akkaataa hirmaannaa isaaniitti ajjechaa raawwachuuf qabeenya barbadeessuun himatni gara biraa irratti dabalamee jira. Namoota 132f ragaa dhageessuun adeemsa dheeraa qaba. Jecha amantaa himatamtoota dhaggeeffachuun yeroo fudhata.
Kanaaf nuti gama keenyaan yeroo gabaabaa keessatti qorannoo xumurree himata bannee jirra. Mana murtii dhaddacha naannawaa federaalaatti dhimma kana kan ilaalu. Yeroo ammaa dhaddacha naannawaa kanaan galmee himannaa 20 ta'uu qabna. Himatamaan galmee tokko jalatti qabnu ammoo nama 10 ta'a. Kanaafuu manneen murtii duraa duuba yeroo himannaan itti banameen ragaa dhageessisaa jiru. Kun osoo kanaan jiru koronaan Itoophiyaa seene. Komiin nutti hin murtoofne jedhu dhiyaachuun isaayyuu seera beekuu dhabuurraa kan madde yoo ta'e malee sirrii miti. Murtoon adeemsa qaba. Obbo Fakaaduun gara fuulduraattis waan gama waajjira abbaa alangaa federaalaatiin taasifama jedhan akkasitti ibsanii jiru. Manneen murtii kana booda cufamanii waan hin turreef vaayirasii kooronaarraa of baraaruuf eeggannoo barbaachisaa ta'e taasisuudhaan torban dhufurraa jalqabee dhaddachi naannawaa federaalaa gara sanatti waan imaluuf nutis akka abbaa alangaa federaalaatti qophii taasisaa jirra. Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Hayyuu dura adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa torbaan 2 mana baa'uudhaawwan kaane amma akka biiroo abaa'oota gullallee jirtu deebi'eetan hojjate hayyuu eeyyamanii jedhu. Sahay Daamtootti dubbisa. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa waajjira adda bilisummaa Oromoo magaalaa Finfinnee gullalleetti argamutti hojii idilee isaaniitti deebi'anii hojjechaa akka jiran ibsaniiru. Akka hayyuu dureen kun jedhanitti manaa bahanii gara hojii akka deemaniif heeyyamni qaamoleedhuma kanaan dura akka isaan manaa hin baane dhorkan irraa akka kennameef dubbatani. Kaleessa uffuma kanaan dura dhufee mana turuu qabdaa jedhanii sambooda immoo takka tureen namni mana bahin jedhaa turan sanumatu dhufee boorarraa jalqabdee hojiidhaaf nageenya kee eeggataa bahuu dandeessaa socho'uu dandeessaa jedhanii nutis ni hordofnaa jedhanii egaa kan warra dhaabbadheen deeme egaa nageenya keenyaaf gaafatamaan warra nageenya eeguudha nuti waan nageenya keenya akkatti eeggannu akka biraa hin jiraatu san warra dhaabbadheen har'a ijoollee bira deeme gara namni keessatti hedduun ni turanii hojiirra warra tura hojii seenan har'a isaan waliin ijoollee miseensota gumii sabaas ni jiranii isaan kana wajjin waan ni taane egaa warra kaanii booristaan itti darbinan waa mallee hojjettee fi ijoolleen waa hojiirra rarra'eetu jira sanatu illee deebine. Tole obbo Daawud har'aa qabdanii gara waajjira keessanii deemtanii hojii hojjechuu ni dandeessu qaamolee isiniin jedhan kana eenyu akka ta'an beektaniittu? Akkan hubateetti isaan kun huccuun isaanii kan warra federaalaati haa ta'uuti isaan kun akkan hubateetti ijoolluma ajaja fudhattee dhaamsa fiddee dhaamsa geessuudha akkuma akka dhiyoo kana kanuma abaluu isaanii hin beeku garuu kanuma poolisii federaalaa akka uffatanidha. Humnoonni nageenyaa mootummaa naannoo mana jireenyaa keessanitti nageenya keessanii fi jechuudhaan akka isin eegaa ture kaaftaniittu humnoonni nageenyaa kun har'oo isin eegaa jiru moo eegumsi kun isinirraa ka'eera erga isin gara hojiitti har'a deebitanii? Hin argineen egaa eegumsi kun takka duruu ni majira takka ni ka'aa kanuma keessa ammatti nootisiin goone xiqqoo bokkaa fi waan inni waan jiruuf baanee ma deebine nuti. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa akka manaa hin baane dhorgamuu isaanii hordofuudhaan koreen giddugaleessaa adda bilisummaa Oromoo waltajjii waajjira dhaabichaatti gaggeessummaa itti aanaa hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Araarsoo Biqilaatiin gaggeessaniin murtoo adda addaa dabarsuun isaanii ni yaadatama. Dhimma waltajjii kanaa ilaalchisuudhaan obbo Daawud akkas jechuun ibsaniiru. Isa sana haasa'uu hin dandeenyu isaan wajjinis haa ta'u nutis haa ta'u maaliif dhaabni kun qaama seera ilaaluutu jira koree seeraaf to'annoo kan jedhu isaan kun ibsa baasaniiru qormaata gahaa fudhachuutti jirra kanaaf miseensonni hanga nuti murtii beeksisnutti hojii isaanii idilee guyyaa hojjechuutti akkatti fufan jedhanii ibsa baasaniiru nuti dirqama qabna kanaaf hojiirra oolchuu fi waan dhimma kana amma seera harka jira kanaaf isaan dirqamni kasaaniiti koratu isaan filee akkuma hooggana filee isaan kanas warra koree seeraaf to'annoos kormatu fileedha. Torbaan lamaan darbeef hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa nageenya keessaniif jechuun humnoonni nageenyaa mootummaa mana jireenya isaaniitii akka hin baane dhorkuun mana keessa isaan tursiisuu ibsuun isaanii ni yaadatama.
uggurri mana keessaa akka isaan hin baane irratti taasisamee ture. Kaleessa jechuun adoolessa 23 bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti galgalarraa eegalee akka irraa kaafame ibsuudhaan manaa bahanii hojiif gara waajjiraa deemuu akka danda'an humnootuma nageenyaa dura isaan dhorkeen itti himamuusaa ibsaniiru. Garuu ammas bilbilli isaanii torbaan tokkoon dura irraa cufame ammallee akka hin banamneef raadiyoo sagalee Ameerikaaf himaniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamtoo Finfinneerraa. Eega Hacaaluu Hundeessaa ajjeesaniin duubatti fuula hedduutu ta'e. Warri Finfinneelleen rakkoo hedduu himata. Namni Finfinnee dubbifni tokko waan qa'ee isaatti mana isaatti ta'e jedha arginutti tujubee dubbise. Poolisiilleen tadadhaa deebi'an. Artist Hacaaluu Hundeessaa erga ajjeefamee booda kanneen miidhaan irra ga'e hedduudha. Kanneen keessaa tokko jiraataa magaalaa Finfinnee kan ta'an obbo Ismaa'eel Abbaa Biyyaati. Obbo Ismaa'eel akka jedhanitti borumtaa Hacaaluun ajjeefame gareedhaan kanneen wal fiigsisaa turan ituu hin yaadin mana isaanii seenuu dubbatu. Innaa sana maal akka uumame akkasitti naaf ibsan. Dachaanii sigaadhaan maali? Maktaabii mana kootii hin nafne kan maal tokko hin nafne sana waa hundaayyuu dhiibii mana keessaa keetti manni dhiiga qofa bakka dhiiga qofa amma walaayii girgiddaa isaayyuu inni qabne qeerroon qatanii dhufanii seenan wala qatanii seenanii nama ulaarraa banee barri dhufanii galan jarri ala jarri natti as muqatan bakka waan afaan oromootiin anaasaa jiru kennaan antaalooniidhaaf mana irribaa tokko ijoollee qeerroodhaash mana sarviisii jira sarviisiis garaaf hin dhiisu ijoollee qeerrootti mana guutuutti guutuutti dhufanii namni ijoolleen. Namoonni mana isaaniitti seenan meeqa akka ta'an adda baasuu danda'u yoo ta'e qeerroon maaliif ari'atamaa dallaa isaanii akka seenan obbo Ismaa'eel gaafatamanii. Ijoollee akka sadii waan akkasii kan keessa barbaadu. Guutanii saaloonii guutamee iddoo dhaabbatamu. Turri jara afuuffin jaraayyuu nama guba fuula namaa guba. Yeroo sana keessatti dhaabbatee walakkaadhaan ijoollee koottisaa jara irraachisaa ture. Hundee kwaan ofii kootii oomisha biraa ijoolleen boorsii barbilibsii bakka kuugee ajaa'iba darbatamu ijoollee dukkate. Obbo Ismaa'eel akka jedhanitti dallaa koo keessatti ijoolleen reebaman fuullee dallaa kootitti illee kan du'an jiru jedhanii waraqaa eenyummaa nama du'ee tokko of harkaan qaba jedhaniiru. Ijoollee kan faffalatan ijoollee duubaa ija jaamsanii ijoollee dhiiraas akkas harka caccabsanii jiidha caccabsanii gidduu caccabsanii. Dallaakoo keessatti barrii koorratti kan jiran ijoollee lama. Kan tokko ammalaa hundinaan isaan harka jira. Waraqaan isaa jechuun mattaawoqiyaan isaatii bitoorii waan akkasii kana jira. Kan bakkee irratti faca'ee jala achumaan kaasee akkasii qabe ta'a. Maqaa isaa yoo barbaade dhahuun hin danda'amu. Obbo Ismaa'eel ijoollee koo kutaa tokkotti galchee dhakaan akka hin arganne firaashii jala dhoksee miliqneerra jedhanii qabeenyaan mana isaanii keessa jiru garuu manca'uu dubbatan. Kanneen dallaa koo weeraran erga adeemanii booda poolisiitti iyyadhe poolisiinis dhufee ijoollee miidhaan irra ga'e fuudhee deemee jedhan obbo Ismaa'eel. Kutaa Kolfee Qaraaniyootti itti gaafatamaan buufata poolisii Ayyer Xeenaa Komaander Siisaay Disaasaa guyyaa sanatti maal akka uumame mallaskaachuuf hinnaa ibsan gochi wal fakkaatu raawwachuusaa dhugaa bahaniiru. Akka jecha isaaniitti waxabajjii 23 dargaggoonni ajjeechaa aartistaa Hacaaluutti mufatan naannoo Alam Baank jedhamutti komee isaanii ibsachaa turan. Gareeleen adda addaa jiraachuullee ibsaniiru. ነገር ግን መሀል ላይ ወደ ኪዳነ ምሕረት መድረሻው አካባቢ ላይ ከትሮፒካል በታች ከመንደር አካባቢ ላይ ተደራጅተው ሌላ ወገን የመጡ ወገኖች ጋራ ግጭት ተፈጥሯል። ተጣልተዋል። Gidduudhumaan gara naannoo Kidaana Mirat jedhamuuti tirooppikaaliidhaa gaditti ganda keessaa ijaaramanii lammiiwwan dhufan walitti bu'an. Nutis bakka turreerraa naannoo sana ga'uu yaallee jirra. Rakkoo sana tasgabbeessuuf yaalle. Kanneen miidhaan irra ga'e gara buufata yaalaatti geessine. Kaan immoo miidhaan nurra ga'uu mala jedhanii waan sodaataniif dallaa namaa seenanii turan. Eessa dhaquu akka barbaadan gaafannee geggeessineerra. Buufata fayyaa kanneen turanis gargaarsi sadarkaa duraa godhamee fi ogeessonni fayyaa xumurreerra waan jedhanii nuu mirkaneessaniif karaa yoo bu'an ni miidhamna jedhanii waan sodaataniif konkolaataa bulchiinsaatiin naannoo yoo deemne miidhaan nurra ga'u jedhanii geenyee jirra. Kaan immoo kanneen kumatti hedaman haleellaan nurra ga'uu mala jedhanii kan sodaatan dallaa namaa kan seenan jiru. Nutis daangaa Oromiyaatiin geenyee gorsinee geggeessinee deebinee jedhan. ማንም ሰው ቅር ብሎት በህጋዊ መሰረት ቅሬታውን ሊያሰማ የሚመጣ አካል ሊኖር ይችላል። ያንን ቅሬታውን አሰምቶ በጥሞና መሄድ አለበት። ነገር ግን
ህግን ቢተላለፉ እንኳን ህግ አስከባሪው እንጂ ህግ eenyuyyuu kan komee qabu karaa seeraan komee isaa dhiyeeffachuu danda'a. Seerarrallee yoo daddarban qaama seera eegsisutu seera eegsisa malee eenyuyyuu qaama lammaffaaf sadaffaa ta'e walitti bu'uun akka irra hin jiraanne wal amansiisnee turre hawaasicha hubachiisnee jirraa jedhan. Mootummaaf Komishinni Mirga Namaa Itoophiyaa dhiittaa mirga namaa uumamaa jiru kan qorataa jiru ta'uu beeksiseeraa jedha. Wanna irraa qopheeffantan uummata boriitiin waldachaan soraa lakeeti.